Darsii 129'oo isiin suuraa An'aam aayata tokkorraa qabdee hanga aayata jahatti deemti. Juuza torbaffa'aa. صدق الله العظيم. Ma'naan aayatoota kanaa akkan: ثم آتينا موسى الكتاب, nabi Muusaadhaaf kitaaba Tawraat je'amu kenninee jirra. تماما على الذي أحسن, kan nama tolchee itti dalage guddisu yookaa guutu. وتفصيلا لكل شيء, kan dubbii duniyaadhaa addaan babaasee himu. وهدى, kan karaa nama qajeelchu. ورحمة, kan toltuu qabu. لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. Wanni kitaaba Tawraat kana nabi Muusa irratti buufneef akka Yahudan sababaa isaatiin guyyaa boruu fuula Rabbiiti dhaabbannaa dhugo'oomsitu'uuf. وهذا كتاب أنزلناه مبارك, inni kun Qur'aanni kun kitaaba nuti buufne kan barakaa qabu, kan nafii addunyaa aakhiraa qabu. فاتبعوه, yaa ummata Muhammad, Qur'aana jala deemaa, itti dalagaa. واتقوا, isa kijibsiisuu akkasuma nama inni irratti bu'e kijibsiisuu sodaadhaa. لعلكم ترحمون, akka rahmata Rabbii argattaniif. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا. Wanni Qur'aana kana buufneef akka isin kitaabni jara lamaan nu duraa, Yahuda'aa fi Nasaaraa qofarratti buufame, nurratti hin buufamne. وإن كنا عن دراستهم لغافلين. Nuti qaraatii warra Tawraati fi Injiil hin beeynu, waan afaan isaanii hin beeyneef jecha. Duuba akka isin akkas hin jenneefi, akka isin akkas hin jenneef jecha kitaaba Qur'aanaa buufne afaanuma keessaniin. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب, takkaa akka isin odoo Qur'aanni nurratti buufame لكنا أهدى منهم, silaa Yahuda'aa fi Nasaara irra qajeella hin jenneef Qur'aana isinirratti buufne. Odoo buusuu baannee silaa akkas jettanii. فقد جاءكم بينة من ربكم, dhugumaan ragaan Rabbii keessanirraa isinii dhufe. وهدى ورحمة, qajeel'oo fi rahmanni jannataan isin gayu isiniif dhufe. Qur'aanni bu'ee amanaa. Yookan dhuga'aan odoo kitaabni nurratti bu'ee nama hundarra qajeella jettan taatan. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله. Eenyu namni nama aayata Rabbii dhugoomsuu didee kijibsiiserra cubbuu dalage? وصدف عنها, kan aayata Rabbiirraa garagale. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا, warra aayata keenyarraa garagaleef jazaa hamaa galchu'uu jiraanna. سوء العذاب, عذاب jabaadhan isaan qixaan'ee. بما كانوا يصدفون, waan isaan aayata Rabbii qeebaluu didanii irraa garagalaniif. هل ينظرون. Warri aayata Rabbii yookaa diinaa Rabbii dide sun waan biraa kan eeggatan hin qaban, illaa an ta'tiyahumul malaa'ika, malaa'ikan ruuhii isaanii fuutu isaanitti dhufuu yoo eegan malee, aw ya'tiya rabbuk, takkaa azaabni Rabbii itti dhufuu yoo eegan malee, aw ya'tiya ba'du aayaati rabbik, takkaa gariin milikkata takkaa alaamaa qiyaaman dhiyaatu'uu yoo dhufuu eeguu taate malee, wanni biraa kan afatan yookaa eeggatan hin jirtu. Yawma ya'tii ba'du aayaati rabbik, gaafa gariin alaamaa qiyaama'aa dhufte sun aduun gama dhiyaatin bayuudha. Laa yanfa'u nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qabl, nafseen namaa tan guyyaa san dura Rabbitti hin amanin gaafas amanuun isiin fayyadu yookaa isi'ii hin tolu. Aw kasabat fi iimaanihaa khayraa, akkasuma nafseen iimaana qabdu tan odoo alaaman qiyaama'aa hin dhufin dura waan gaarii hin dalagin yookaa hin tawbatin, gara Rabbii hin deebi'in, eega alaaman qiyaama'aa guddoon mul'attee waan gaarii dalaguun isiin fayyadu, tawban irraa hin qeebalamtu. Eega alaaman guddoon argamtee kaafirri yoo islaamaye islaamummaan irraa hin qeebalamtu, mu'minni dilii dalages yoo tawbate tawban irraa hin qeebalamtu. Alaaman qiyaama'aa guddoon aduun gara dhiyaatin bayu. Ammoo san dura waa 10tu dhufa kan akka namicha tokko kan Rabbi ifiin je'uu, kan wanni inni tayi je'uun taatu, kan Masiih Dajjaal je'amu. Ammas wanni lafarra miila afraniin deemu tokko tan nama dubbiftu dhufu. Haa tayuu hulaan tawba'aa cufamuun aduun gara dhiyaatin bayu'uuni. Qul intadhiruu, orma kuffaaratiin wanni jettu, waan sadeen isinitti dhufaa jiraatu san eegaa. Sadeen sun du'a yookaa azaaba yookaa alaamaa qiyaama'aati. Innaa muntadhiruun, nutis san ni eeynaa. Inna alladhiina farraquu diinahum, isaan diinaa isaanii addaan babaasan, garii qabatanii garii didanii, isaan yahuuda'aa fi nasaara'aa. Wakaanuu shiya'aa, kan bakka heddutti addaan babayan, diinaa keessatti wal dhadhabanii. Lasta minhum fi shay, dubbii isaanii keessan seenin, ati isaanirraayi miti. Innamaa amruhum ila Allah, dubbiin isaanii harka Rabbiiti jirti. Thumma yunabbi'uhum bimaa kaanuu yaf'aluun, duuba Rabbiin aakhira'atti waan isaan dalagan isaanif odeessa, irraa isaan gaafatu'uu jecha, maalif kana dalaydan je'ee. Yahuudan bakka 71tti addaan babaate, nasaaran takkaa ormi kiristaanaa bakka 72tti addaan babaate. Man jaa'a bilhasanati falahu ashru amthaalihaa, namni waan gaarii takkittii dalage sawaaba 10 argata. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها، ammoo namni hamtuu takka dalage takkituma saniif qixaaxama malee. Waa takka ittin ida'aman. Wahum laa yuzlamuun, isaan hin miidhaman, waan gaarii isaan dalagan irraa ir'isu'uun yookaa waan hin dalaginiif isaan qixaaxu'uun. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، Rabbiin kiyya karaa diriiraa na qajeelche ji'iin. Diinan qiyamaa, diinaa qajeelaa jallinni keessan jirre. Millata Ibraahiim, karaa nabi Ibraahiim deeme. Haniifaa, kan karaa jallinaa hunda dhiisee karaa iimaanaa maqe. Wamaa kaana minal mushrikiin, kan warra Rabbitti waa qindeessurraa hin tayin ji'iin. قل إن صلاتي. Ammas akki jettuun: salaata kiyyaa fi wanusukii, ibaadan tiyya, wamahyaaya, ammallee jiruun tiyyaa fi wamamaatii, duuti tiyya, lillaahi rabbil aalamiin, ta Rabbii waa hunda uumeti. Laa shariika lahu, Rabbii tokkicha lammeeysaan qabne. Wabidhaalika umirt, an waan kanattin ajajame. Wa ana awwalul muslimiin, an nama dura dursoo Rabbitti amane ji'iin. Gaafa Rabbiin ruuhii namaa hunda uumee dudda Aadamirratti walitti qabee, an Rabbii keessanii mitii, an Rabbii keessanii mitii je'een, ruuhin dura dursoo amantee ee jette. Ruuhii nabi Muhammadi, nageenyi isaanirratti haa jiraatu. قل أغير الله أبغي ربا، ammas si Rabbii achittan Rabbii biraa barbaaddadhaa ji'iin. وهو رب كل شيء، odoo inni kan waa hunda qabu, kan waa hunda uume tayee jiruu hin barbaaddadhu jechuu. ولا تكسب كل نفس إلا عليها، lubbuun dilii dalaydu hundi ifumatti dalayde, lubbuun cubbuu dalayde hundi balaan cubbuu sanii nama biratti hin deebitu, isumatti deebiti. ولا تزر وازرة وزر أخرى، lubbuun takkalleen waan lubbuun biraa dalaydeef hin qixaaxamtu. Wizra jechuun dilii jechuu. ثم إلى ربكم مرجعكم، eega duutanii hundi keessan gara Rabbii keessaniiti deebitanii. فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون، waan keessatti wal dhabdan, haqaa fi baaxila addaan isinii hima. Kana qixaaxee kaan jannata seensisee. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض، Rabbiin isa dachii tanarratti isin uume akka walirraa bakka dhaabbattanii yookaa Rabbirraa bakka dhaabbattanii nama bulchitan isin godhe. ورفع بعضكم فوق بعض درجات، kan garii keessan garii keessanirra caalchise yookaa wal isin dabarse, hori'ii fi beekomsaa fi waan biralle'een. ليبلوكم فيما آتاكم، waan isinii kenne keessatti isin mokkoru'uuf jecha, galata isaa galchitan moo hin galchitanii laalu'uu jecha. إن ربك سريع العقاب، Rabbiin kee kan warra dilaaye dafee qixaaxu. وإنه لغفور رحيم، inni kan mu'minaaf araaramee rahmata godhu. Darsiin 150 hangan.